Nama hedduutu isinii hafe qaceellotti laal qalbii teessan tottolfadhaa eeggadhaan isiniin jaa. Itti aansuudhaan sagantaa da'waa fi akkasuma du'aayiidhaa sheekha Sheekh Nasrii yookaan Ahmad Nasrii Majlisa Haramaa irraa Sheekh Abdulatiif bakka bu'anii asitti isinii arkamanii Sheekh Nasrii Abdallaa asitti isinii arkamanii mee maaliin simattan? Itti xiqqaatti mee Majlisa Haramaa guutuurraa bakka bu'ee dhufee bar takbiirtaa hin godhan ammoo. Insha Allah Sheekh Nasrii wajjin turtii gaariin isiniin jaa. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم. Hawaasni bakka waan dinnichaa nurraa rafisee fi dinnichaa kanaaf nu ga'a. أبشره مرحبا إيه دقوا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إيه، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، أحبائي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Obboleeyyan kiyya warri ilaa ganamarraa hanga ammaa tattaa'u jirtan, Rabbi yaada murad isin haa guutu. Gorsii hin hafne ni geya silaa kaa sheekkan ammaan duraa kanatti yoo xumurree ni geya. Bakka ishee Abdulatiif dhufe jeetti qashoo mucaan hallayyaa irraa nafan qolche. Shee Hassan faadha bakka bu'oonni sheekaa malee ani irra da'iifa darasaa sheekaati. Insha Allah Nasri Abdullaatiin jaamaa Rabbiin baga guyyaa har'aatiin wal nu garsiise. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, wani na gammachiise ani gammachuu addaatiin qaba. Arra shabaabaa fi akkasuma qancaraa nama ajaa'ibaatii wajjin masgida guunnee hawwanii fi shamarranii wajjin. Sanuu guyyaa jummataa keessa yeroo ammaa tana keessa akka tattaa'uun keessan anaaf waan addaa takka. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Obboleeyyan kiyya itti jaan ilmi namaa kun uumaa daciifa takkaa jaan. Insha Allah ilmi namaa uumaa daciifa takkaa jaan, makluuqa daciifa tokko, nama waa takka faayidaa hin qabne ka xilaata hedduu dachii tanarraa qabuu jaan. ومع ذلك النفسه الأمارة بالسوء isaa xilaata dila kana qabu shayxaanni xilaata isaati akkasuma wajjin lubbuu isaatunis hamtutti isa yaamtii jaan. Akkasuma wajjin ilmi namaa kun dachii tanarraa gara goruun qabu Rabbiin وقد جعل الله له حصنا حصينا ilma namaa kana jogola tokko ka yoggaanii fi inni xilaata dila kana duraa kanuma nafsee isaa tana duraa'u yoggaa seenu duraa nagaya bahu godheeya. وذلك الحصن هو التوبة إلى الله تبارك وتعالى. Jogolli ilmi namaa duraa seenuu qabu jogola tawbaati yaan. Arra qalbiin teenya alhamdulillah nu hundinuu jogola tawbaadhaa san seennee shayxaana dura, nafsee teenya dura qalbiin teenya dhiyana ruuhiidhaa nu fudhattee gammaddee akkana hafuura nu baafachuudha jirti. Akka makiinaa laabbiraatara hoggaa irraa dhawan dhukkee irraa afuufan, makiinaa inni matoorri isaa baree ceetisonitti laal qalbiin teenya arra ibaadaa keessan nashaaxa ajaa'ibaa qabdi. Tiyyafaan akkasii isinoo teessan akkasumami. Wallaahi sheekkan amma duraa kun hedduu laappiraatari isaanii hulaa dhukkee takka qanu na keessatti nan bifne duba. Akkanuma warra taa'u Rabbi nu haa taasisu. Dhukkeen isinirraa dhadhawamtee hawwanoo irraa dhadhawamtee dhiiru warra. Allahu akbar. Ni jiran hin seene duraan manaa quba baasanii see. Ni jiran fakkaatti ni jiraniimi? Mee takka takbirtaa jaa Allahu akbar. Maasha Allah. Lakkii hawwan qofa fakkaata. Mee takkatti deebi'aa hawwanii fi shamarran Allahu akbar. Masgiinni guutuun isaanumaa bar. Mee isinis takka kopha jaa mee isin dhagee. Allahu akbar. Sawa sawa wal qixa. Maasha Allah. إخوة الإيمان wajjii warra kan jannata keessa taa'u Rabbi nu haa taasisu. Jannata keessa warra kan wajji taa'u Rabbi nu haa taasisu. Hiree kanaa tana warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Ikkijaan Rabbiin qaama namaa kana waa lamarraa uume jaan. Tokko Waan dachiirraa mayrurraahi uumee jedhan, waan dachii keessa dachii sanarraa uumee jedhan. Wanni dachiirraa uumame tun yoo waan dachiirraa bahe tanatti kannan malee wayyooytee dhiigan baastu yookaan hin gabbattuu jedhan. Kun jasada, jasadni kun qaamni gabbataan kun laal yoo waan gamaa gamanaatti kakkannanii nyaachisan malee qaamni namaa ni maxaxa beekadhu. Ammoo takka ruuxiidha. Ruuxii tana Rabbiin samii gubbaa gaffidi. Isiin tun dhiyana samiidhaatiin malee fayyaan harkattuu jaan. Dhiyana ruuxiidhaa kana guyyaa guyyaa harkatta, guyyaa jummataa faa guyyaa akka har'aa kan harkatta. Ammoo dhiyana dachiirraa ka qaamaa galgaluu ganamuu ammallee bishaan itti qicaa jimaarraa gannaqaa nyaata akkasi jirra amma. Kun hafuuran baafanne takkaa nurra. Si galtee? Ammoo ka samii kun guyyaa akka har'aa kana harkatan. Guyyaa har'aa kana warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti dubbatee, yaa ayyuhalladhiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuha. Rabbiin akkana jedha, yaa warra Rabbitti amane je'eeti nu yaamee, tawbaa gama Rabbii deebi'aadhaa, tawbaa qulqulluu, tawbaa dhugaadhaa jaammaas. Tawbaa qulqulluu jechuun maali? Tawbaa eegas booda diliidha deebi'uun keessa hin jirre. Ta qalbiin bareedduun tun teessu ibaadaarra ziqii malee eegas booda guyya tokko salaanni si harkaa fadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Tawbatan nasuuhaa je'een Rabbiin gama ta'u. Amma Rabbiin aayata kana keessatti warra biraa osoo yaamee jiruu keessa warra amane je'een nu yaame. Maaliif jennaan, ilma namaa kanaan Nabiin alayhi salaatu wassalaami kiyye, kullu banii aadama khaxaa'uuna wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuun. Ilmi namaa warri dachii irra jiru kun hundi ni dilaawaya. Garuu irra caalaan namaa irra dilaawuu kunummaanuu kami jennaan, attawwaabuuna. Warra yoggaa toobatan yakka fiifi beekanii yaa Rabbi naa araarami ja'ayya. Arra guyyaan arraa kun guyyaa kadhaan itti kadhannee nuu qeebalamtu, guyyaa toobannee toobaan itti nurraa qeebalamtu Rabbi nu haa taasisu. Qalbii hedduutu takka tiyyaatu nan amma hoggaa asii haasawan maduma tiyya na dhahu. Madumaan awwaamumaan irra jiru na dhawa, sheeyni hoggaa lafaa kee sheeyni sun yoggaa lafaa kee wooma qalbiin tiyya irra jirtu dhooytu. Qalbiin silaa cafaqaa akkanaa harkattee haada Rabbii keessaan baatu. Warra gama Rabbii deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Akkanumaa wajjin qalbiin hamtuun tami? Qalbii arra akkana keessa ooltee karraan fayyadamne ilaalcha biraatiin baate asii galtu. Yookaan bakka biraa teessee ilaalcha hamaa waan kana akkanneef santu hamtuudha. Rabbiin ammoo kanumaa wajjin qalbii hamtuu sanuu gama tawbaan ni yaama. Tawbadhu ja'an. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tawbaa tana ni fadha jenna. Tawbaan isiniif galtiimi? Tawbaa jechuun isiniif galaami? Yakka kee, dilii tee, waan silaa azaaba si geessu yaa Rabbi asuma narraa hambisi, an nagee an jannata na geessu jechuun tun tawba, gama Rabbii deebi'uudha. Isii tana akkaan tawbachuu nurraa barbaachisa. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, gaaf tokko yaan Rabbiin tawbaa nama hundarraa ni qeebala. Yeroo hunda ni qeebala. Hatta warra hamaa nama fixee dachii irraa gartee lubbuu namaa ajjeese, akkasuma mallee warra olaantummaa dachii keessa barbaadee mootummaan lafa tanaa nuhi warra ju. Isaan sanillee Rabbiin gama tawbaadhaatti as yaame. Afalaa yatuubuuna huwa yastaghfiruuna. Sa jarri kaafiraa kun yoomuma gama Rabbii as deebi'anii tokkichummaa Rabbii dhugoomsanii jeen Rabbiin gama tawbaadhaatti as yaame. Isaanuu kan yaamu beeynamaa naa fi ati osoo Islaama taanee, osoo Muhammadii fi Ahmad taanee, isliminnaa tanarra duunee kaana osoo jennu, karaa kanarra osoo jirruu jahannam seenuu Rabbi nurraa nu haa lagu. Maqaa Islaamaa ba'annee jahannama galuu Rabbi nurraa haa qabu. Gaaf tokko yaan gurbaan tokko irra mujrima namaati. Tarii namni immaa masgiida dhaqu warra duraanuu salaatuu ja'a garii laarreef. Warra durri aanuu salaatu. An takkaa masgiida hin dhayne, arra shee'an asfaa dhufee dhageenyaa waan dhaqu jee kahaafus ni mala. Si galtee? An duraanuu kaniin ulaa masgiidaa ol hin seenne jee qota. Bo'ati dur waa karaa masgiidaa ni beeyta, qaanfuma kanaa jecha hafa qaanfate. Rabbiin akkanan fadhu duuba. Laal, nama sirra hamaadhaa ka takkaa masgiidan dhufin, ka nama ajjeesu, ka nama miidhu, kana Rabbiin araarameefii jira, duniyaa gubba jira, duniyaan tun ganda tawbaa waan taateef jecha. Obboleessa kiyya, ka ad dhufe kun inumaa wayyaadha. Ka alatti hafe irra kaan tawbachuu qaba. Obboleettiin tiyya takkaan alatti hafe, ta ibaadatti hin jirre, Ta akkanuma waan biraa keessa jirtu sun gama Rabbii as deebi'uun barbaachisa. Maaliif jennaan lubbuu tanaa guyyaa waa xiqqoo duniyaa irraa deemu taala. Keessaawuu jara keenya laal baatii rajabatti ichi seenu yaana ni beeytan du'a dingataa heddummaata. Yaa Rabbi an nama soomana kana afee nagayaan soomanee leelatul qadris dura dhaabbatumo. Namachi duratti awwaaluu ta'anii if hin beeytu. Sa'aa tana akkaan tawbaa gama Rabbii deebi'uun nu barbaachisa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Warra gama Rabbiitti tawbaa deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Laal gaafa tokko namtichaan tokko ka'ee warra ammaan duraati nama 99 ajjeesee jan nama 99 lubbuu baasee fixe. Kana numa qaba qaaqa akkatti nama ajjeesuun beekaa mayanii ajjeesee fixe nama. Ajjeesee fixeeti gaafa kaan niin tawbadha jee gara masgiidaa deemaa ce'aa dhufe laal. Hoggaa deemaa dhufu kana nama Rabbi gabbaru tokko masgiida keessatti arke as keessa waa lamaa jira hadiisa kana keessatti ilmiin xiqqooriin nama galaafatti ni jeefti garii ammoo nagee baafti kana namticha tokko akkanumatti Rabbi gabbaru masgiidaa dhufee gaafate yaa sheekha jeen isinuu ni beektan gaa nama tokko ka masgiida yeroo hunda deemu areeda baafatee akka bareedee deemu sheekuman jettaniini yaa sheekha jeen nama 99n ajjeese rabbiin naa araaramaahii jeeni jaan ifattanii jara keenya dubbii tan isin isaan dhaabne hin ifanneemi akkasitti naa araaramaa jennaan nama 99 ajjeesanii rabbiin namaa araaramaa mi obboleessa kiyya deem jee hin araaramu siif jee naan araaramuuree ee akkas ta'u haraam nyaatan gara guuttatan jettii mi oromoon tiyya tun duraan dubbii fitte hoo qaa godheen namticha lip godhe Si eega eega namaan araaramne kaa azaaba seenuun eega taate itti si ide'ee yoon azaaba san seene yoo jeet dhibbaan guutee nama 100 ajjeese. Laal amma namticha kana mee isaa if ajjeese moo namticha ajjeese? Ilmiin xiqqoon nama ajjeefti warri ilmiin xiqqoon tatteessanis qaraala. Akkan taane fatwaa gootee fidhooyta firraa inni ichi dhawattee fidhooyte duuta laa dhuguma kiyya. Hadiisa xixiqqaa ati waa dhageeffattuu fi ka guyya tokko xiqqishuma gaafa ijoollee dhageeffatteenii sheeka ta'an hin jiru. Laffaatee xiqqa shee sarree bujeet hargeessatti dhuganii bakka tana adda baasan laal. Warra aalima ta'u rabbi isin haa taasisu. Ilmiin manzaraa gurraattii keessaa bahuudha qabdi. Tana alaalanaa jiran sheekarreef warra akka shee amma watar tahaadhaa jan rabbi akkasii rabbi isin haa taasisu. Dachii biyya tanaallee gudeeda keessanillee urjinaal akka shee amma watar malee rabbi isin keessaa hin yaasin. Akkasumaami? Aalima akkasii rabbi isinirraa haa baasu. Har'a guyyaa jijjiiramaa rabbi nu haa taasisu. Dubartiin teenya har'a taat dhuftee as keessa jirtu faan amma booda gadaameessisii aalima akka shee amma watar malee haa wallaalu. Taamoo isin hin taane. Aboo akkas malee rabbi haa wallaalchisu. Bismillaahi aalimni akka shee amma watar isin keessaa haa yaa'u. Isinilleen akkasuma tokkumaam isin akkasitti jara kiyya. Gaafa kaan namtichi kun laal rahmata rabbii irraa garaan muran. Quraana rabbii beekaa miire laa taqnaxuu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a jechuu beeka. Rahmata rabbii irraa garaan muratinaadha diliin hedduudha hedduun qaba ani kamittiin tawbadha jettee astaghfirullah tanan didin jaami rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gama rabbii tawbaa deebi'uudhaaf ka'ee maa deemee sheeka jabaa barbaadee yaa sheeka egaa nama 100 ajjeese dhiiroo fa hallii min tawba. Ulaan tawbaadhaa jirtiihi bakka itti araarama kadhatanii rabbiin namaa araaramu jeen caalima biyyaa dhufe. Kana sheeyni maal jeen waman yahuulu bayna Allaahi wa bayna tawbati abdi. Abo sii fi rabbii kee jidduu eenyumaa dhaabbataa rabbiin siif araaramaa jeen duuba. Siif araarama. Rabbi siif silaa si taate hidha galuu qaba jahannam fir'auna wajji hidhamuu qaba jettaa mila. Siif araaramaa jeen duuba yaa obboleessa kiyya. Duuba namtichi kun gammadeeti gaa garuu ulaagaa lafa kaa'eef. Ati rabbiin si araaramuudhaaf biyya teessan keessa dachiin sun dachii maasiyaati gandi garii yoggaa hattuun ooyiruu keessaa baatee dura ceete qabi qabii malee aboo jalaa dhaabbu warri ijuun jiru wajjumadha waan fedhe. Aboo Biyya teessan irraa deemii biyya kanaa dhaqii jeen ichitti gabroota rabbiitii wajjiin tawbattaa jeen jedhe. Namtichi ka'ee gama hulaa tawbaa barbaadatti gad lakkise laal. Ulaagaa tawbaa guuteeti sharxi qabdi ulaagaan tawbaan tun. Namni yoggaa dilii teetirraa na anis dilii tiyyaan hin beeku. Atilleen dilii tee ibbeeyta laal waan kopha dalaydee ibbeeyta. Ta gufuu sitti taatu hoggaa waan guddoon kana dheettee gama rahmaanichi deebitu. Talaal ga si jettee ah saniin qaba jettee silaa maddiidhaan akka bishaan dhagaa irraa goruutti dilii san biraa goruu barbaadduu jira jara kiyya. Akkasuma moo akkasii mi diliin tun. Isii san dhooytee hulaa tawbaa basheessee sirraa bittim godha laal. Warra yaa Rabbi astaghfirullah jee harkatu Rabbi nu haa taasisu. Jara kiyya Rabbi nu haa araaramu. Yoggaa kana obboleeyyan kiyya karaa deemee falamma intasafa xariiqa jaan. Namni kun karaa walakkaa yoggaa ga'u. Osoo biyya san hin dhaqin fitnaan itti dhufti atatuhul maniyya. Duuti kaatee maatti hin dhufin. Osoo inni hin tawbatin. Hoggaa inni duuti itti dhuftu yaa obboleeyso. Maleykaan tun gaa warra jannataa maleykaa warra jannataa ruuhii fuudha. Warra azaabaa maleykaa warra azaabaa ruuhii isaanii fuudha. Maleykaan lamaan faqtasamat fiihi malaa'ikatul jannati wa malaa'ikatul naar. Maleykaan jannataatii fi ta ibiddaa ruuhii isaa fuudhuu keessan maa walin lolin. Nuuf fuudha nuuf fuudhaa irratti ruuhii isaa. Si galtee? Yaa obboleessoo jarri hoggaa wal afaan dhufan rabbiin maleykicha tokko ergee jara kanatti. Maleykaa ergeen maal je'eeni jaan jidduu murteeysaa godhi je'ee murtii jara lamaan jiddutti murtii itti erge bifa ilma namaa irratti yaa jammaata rabbii maalirra wal dhabdanii je'eeni beeyte gurbaan kun lubbuu nama dhibbaa ajjeesee deemaa warra ibiddaa galu qabaa ibidda galu qaba jedhanii jarri faayila isaa qabatee yaa'aani kunis warra tawbatee jira ulaagaa tawbaa guutee ganaatti hin deebi'u jechaa deema jannata galu qaba jedhanii deemaniini Saniif namayyuu wal geenye jennaan maleeykichi Rabbiin erge kun ikki jeen mee dachii inni irraa isin dachii inni irraa dhufe gimmidaadha jeeni jedha. Dachii inni irraa dhufee fi tatti deemu. Nama dachii inni itti dhiyoodhaan ruuhi isaa fuudhaa jeen. Ka'aniiti namuu dachii gimmiduu eegalan bakka irraa dhufee fi bakka itti deemu jechuudha. Rabbiin kun nama tawbatu kana fadhuusaa jara kiyya laal. Tawbaa fedhuusaa fa'ooha Allaahu ila al-ardayni. Rabbiin dachii lamaani beeksisa godhee maal je'een dachii azaabaa dachii inni itti nama fixe saniin irraa achi siqii je'een dachiidhaan irraa achi siqii. Dachii inni itti deemuun itti dhiyaadhu je'een Rabbiin beeksisa itti godhe. Hoggaa gimmidan qadrii taakku takkaa Gama dachii towbachuu deemuu sanitti ka qoma isaatiin kufe arkan waa xiqqishuma achi jeechi dhiyaate. Akkasi akkasi jara keenya maleeykaan jannataa ruuhii gurbaa kanaa fuutee jaan duuba gurbaa warra jannataa ta'e. Yoggaa akkana jaan Rabbiin tawbaa fedhuu isaati. Ulaagaa tawbaadhaa ati guunnaan Rabbiin dilii hundaahuu namaaf araarama. Warra ma'siyaa irraa tawbatee gama Rabbii deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Jara keenya diliin tun baraka qaamarraa nama fuuti. Dalagaarraa nama fuuti. Jireenya keessarraa barakaa nama fuuti. Ummata ulaagaa tawbaa guutee tawbatu Rabbi nu haa taasisu. Tawba jechuun bar astaghfirullah astaghfirullah jechuma bar. Yaa Rabbi na araarami jechuma tanaa bar. ومن لزم من لزم الاستغفار جعل الله من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا نمني استغفارك أبتلا استغفر الله يجاك أول ربين rakkoo hunda jalaa isa baasa cinqii hunda jalaa isa ba min kulli hammin farajan yaada hunda jalaa furmaata isaa fidaaya Yaada ba'attee ba'attee halkan hirriiba si dhorku. Ka xiqqo malee maraatus si geessu. Kana jalaa furmaata sii fida istighfaaruma kana goonaan. Cinqii jalaa si baasaa jaan. Kana gaaf tokko mee isirraa hin gabaabsa. Namni tokko mana daabboo godha jedhan mana daabboo qaba. Hoggaa wanna qibaa wanna daabboorra godhan kana gaa kanarra qooshaa guuree mana daabboo naqus astaghfirullah astaghfirullah jechaatuma daabboo baasa istighfaarri isaa kun istighfaara dhugaatii beeka dhugaa ka dhugaa ka qalbii irraa san yoggaa baasus yoggaa naqus astaghfirullah uma ja'a kana istighfaara kanaan rabbi kadhachaa turee jaan Rabbi kadhachaa turee waa sadi waa hedduu kadhatee takka jabduummaas kadhate. Wanni itti kadhate yaa Rabbi jee jedhe. Imaamu Ahmad namni jiru kana na garsiisii Imaamu Ahmad. Imaamu Ahmadiin arkuu fadhaa. Fakkan min insaanin nutuu nama hedduudhaatu warri darasaa ta'ee sheekaa amma watar biran dhaga'in yaa boshe ammatuma watar kayyaan kana yaa Rabbi na garsiisi warri jiru hin jiru. Haya bira askut zaban kana yaa jaarraa maali raayyaa abbaa maccaa san faawo jedhanii zamanuma kanaa dhiyootan osoo ustaaz Anasfaan kaasixaa mimoorii jaarraa abbaa gadaan baasin rahimahullahu rabbi jaarraa jannata isaa keessa rabbi isaa haa cuibsu anasumamaan makayyaan kanaa weessa garraa jennee dheebachaa turre. Rabbiin fidee wal nu garsiisee miree namtichi akkasitti hawwee hawweeti imaamu Ahmad kana arkuun qabaa jee hawwaa turee jaan. Kana imaamu Ahmad kun gaaf tokko biyya Shaam tana keessa keessummaa namni biyya hin beekne keessa beeyteen beekamu. Ka'ee deemee keessummaa bulee jedhan. Masgiida dhufe. Masgiidni magaalaa kun beektaa mu'azzinii gara boodaa masgiida booda aanee masgiida cufee deema. Mu'azzin masgiida magaalaa kana buluu namatti hin dhiisu. Kana sheeyni gaa masgiida malee waan hin beekneef masgiida bulee masgiida keessaa hoggaa gandi booda aanu waan ganda hin beekneef gandi yaa'ee dhumu masgiida booda aanu obboleessa warra isaati jeen mu'azzin. Ani warra bar biyya kanaati jeen. Haya gaa masgiida keessa buluun dhorkaadha abbayi masgiida keessaa masgiidaan qollofaahii jeen. Yoggaa kana yaa obboleessa kiyya biyya tana hin beeku asuma keessaan bula. Ani masgiiduma kana shariini kiyyaas duriis ganda kiyyatti masgiida malee mana namaa hin beeku asumaan bula jennaan dide. Shorroysee mu'azzin falfalaadhaan siyaa qabee ulaa dura gabbaasa. Shorroysee ulaa daabboo mani daabboo ulaa masgiidaa dura jira jedhan. Osoo aboona dhiisi osuma jiru nan baafta siin baasa mu'azzin shorroysee ulaa san dura geesse karra masgiidaa dura. Kana isheen gaa kara deemu wallaalee ulaa dura taa'a. Isaa ulaa dura taa'u jiru namtichi daabboo godhu kun kaa akkana muka daabboo ala gabbaanii fudhatanii mi boo obboleessa warra isaati ati kaas taa'u kun jee keessummaadha yaa boo jedhe mee ol seenuu si bira mana kee kana xiqqoo si bira taa'uu naa hayyamtaa'ii dhaamocho duraayii jee isheeni. Ee naa hay siifin hayyamaa ol seenii taa'i ree markoon qabu jee mana daabboo ol naqee gatteessise. Hoggaa ol ta'es namtichi istighfaara isaa tuma wala astaghfirullah astaghfirullah jedhama naqee baasa daabboo. Sheeyni ajaa'ibee ajaa'ibeet obboleessa jee. Istighfaara kana goota goota araarama namni araarama kadhatu yaada hunda jalaa baha jaa. Mee takkaa waan itti kadhachu jirtu kana harkattee jeen. Ee wallaahi yaa obboleessa rabbi yaa gabricha rabbi. Yaa gabricha rabbii waa hunda harkadha jeen takka qofaan naafee jeen takka qofaan hin harkatini sun tami jennaan imaamu ahmad nama jaan takkaa gurraan dhageessee beeytaayii jeen eeniin beekaa jeeni beeytee sheeyni yaa rabbi imaamu ahmad osoon duniyaa irraa hin deemne duniyamarra nagarsiisi jeetiin kadhachuu jiraa je'een Qaallicha abbaa mana daabbootu akkana jaaniif re jee sheeyni kun. Na'am rabbiin faqad istajaaba Allahu du'aaka. Dhuguma du'aa'ii sii qeebalee wa ana huwa. Imaam Muhammad ati jettu sun ana rabbiin shorroysee dirqiin sii fide istighfaara kee sii fide jenne. Warra kheyrii du'aa'ii godhuudhaan du'aa'iin arraa sun akkanatti hunda harkiftee fiddeef rabbi isin haa taasisu. Laal ilmi Ilmii barbaaddaniis, duniyaa barbaaddaniis akkana shorroyxee isinii haa dhuftu. Rakishni magaalaadhaa ka isin gube kunis arrab asirraa isinirraa haa godaan. Doolaarri kuduraadhaa fi jimaa watar bituus shorroqee dirqiin asaa haa dhufu. Osuma Ameerikaa fi Awurooppaan doolaarri Itoophiyaa seenuu qabu jedhanii maaqqafii irra kaayanuu watar didee haa dhufu. Dinnichaa watarii qaalawees nu haa dhageessisu. Milibaas dudullachi kunis gara shaarkii fi Obaamaa haarayaatti rabbi isinirra haa jijjiiru. Amatuu dinnichaa dhaabdanii isinirra gaafa marsaan teessan geesse rakisheetuma dikee ooyiruu gannaqaa ooluu rabbi isiniin haa didu. Rabbi isinirraa haa qabu. Arra namni ilmoo dhabelleen ta ilmoo dhabdee arra rahmata rabbiitiin kajeeleetti as keessa taa'u jirtu. Yaa Rabbi arra ilmoo kanneef. Ilma diin arra rabbii siin haa galchu. Ilma diiniin rabbi si haa galchu. Ha dalagee dalagee duniyaan jalaa diddee asumaa oluma siqee ilaal. Hararumaa fi dirree dhawaa tanaa meeshaa fidachuu dadhabee asumaa naggaaduma irraa fuudhu. Ha shaqaxa afaan wallaalees arra shaqanni kee sii haa bal'atu. Ha maallaqni walirra taa'uufii didee yoggaa mana baankii dhayxe baankii dhalaa malee maallaqni halaal sitti ol yaa'uu didees maallaqa halaal arra rabbi sii haa kannu. Ha dhukkubsatee dhukkubni isa dararaa jirus gaastirikii fi kalee fi maarreen arra guyyaa dhukkubni keessan itti awwaalamu rabbi isin haa godhu. Guyyaa harkata keessanii rabbi isin haa taasisu. Yaa nama yaadnitti jiru arra yaada rabbi si haa baasu. Akkuma qalbiin teenya gorsa babbareedaa sheekan nu gorsan kanaan fayyitetti haajaan qalbii keessa nu jirtu hunda warra fayyitu rabbi nu haa taasisu. Eega rabbii jecha dhugumatti owwaattanii Ergaa Rabbii tana dhageeyfanneettanii ad dhuftan duniyaa fi aakhiraan isin jalaa haa owwaattu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Dargaggeessa keenyaa siree bareedduu Rabbi haa kennuuf. Warri kara kanaa duraanuu ijoollee xixiqqoo fuuysuu hin dhabu. Akkasuma mi? Akkasitti hiree isaanii Rabbi haa tolchu. Shamarranii siree teessan Rabbi isinii haa tolchu. Ee hireen tuni jabduu beeyte. Hiree tanaas nu warra manaa qabus Rabbi ta manaatiin nu haa tolchu. Ee dubartoota keenya laa jaarsa isin gubbaan mormaa ala qaarsus iji isinirratti ija isaa Rabbi haa gabaabsu. Ta manaatiin Rabbi isin haa tolchu. Rabbi isin haa qeebalu. Haa dhiiratii akka feetanii Rabbi isin haa ta'u. Ikkiyyaan dargaggoofin du'aayii godha akkami dhiifama naa gootani? Inni gabaabsa insha Allah sa'aan dhumaa jira. Dargaggeessi kun dubartiin sadii jaan takka subhaanallah dha jaan takka laa ilaaha illallah dha jaan takka immoo alhamdulillah dha jaan sadeen keessaa kan feetan alhamdulillah moo subhaanallah feetan ee isiin hundinuu beeytee gaggaariidha ee gaariidha akkasitti subhaanallaan tun ta akkami jennaan jaan Subhaanallaan tunis ni jirti. Subhaanallaan isin himu. Ee subhaanallaan tuni dubartoota tuquun deemu beeyte. Gaarii isin yaa kennuuf hin deemu malee. Gaarii san isin yaa kennuuf hin deema guyyaa jummataa jira takkittii tana fixadheetiin dhiifama isinii godha. Akkasitti jala kanaa bara asin janiifiin sodaachuu jira. Dhiifama naa gootanii isin. Akkasii miree shifeerri nu galchuu taa'us dhiifama naaf godhaami. Inshallah haa taate. Akkasi subhaanallaan tun ta akkami jaan? Subhaanallaan tun ilaal jaarsi imaltuu oolaa yookaan keessummaa wajjin har'a mana kiyya qamaana jee fidate dhufa laal. Aboo har'a kootu mana kiyya qamaanaa jee dhufa jaan. Hoggaa ol qajeele manni isaa qolloffiidha ulaan qulfiidha akkuma ulaa dura geetti ulaa qolloffii arge. Subhaanallah yaa warra manni qolloffiidha. Qulfii manan keenye kutta isiirree. Subhaanallah jee asuma taalaan mudhii citte kaa keessummaa jiru feeme. Laa ilaaha illallaan tami jaan. Laa ilaaha illallaan tun ganama yoggaa isiin lafaa kaatu abbaan manaa ooyiruu biraa kutaami gandi keenya ni akaaffata. Yoggaa inni ooyiruu kute akkasi guyyaa kana ijoolleen mana keessa taphatti fincaan ijoolleen ichi fincaanti darsa gamanaa gamana dige ifaadhaa galgala mana keessatti hin qabanne Akkasuma wajjin isiin dukkana keessaa alaa qoraan adda dhooyti qaw qaw gooti sa'a jaarsi manatti ol deemuun. Darsi lafarraa afaadhaa mire kana ol seena mana seenee hoggaa mana ol seenee kana ol seenee xiqqoo olin ta'a jee darsi kala lalaw jee laa ilaaha illallah ijoollee maaltu karaarra jira jee. Eh hoggaa achi kutee gaxxa'e lafaa dachi qabata ammaa jira tuqe laa ilaaha illallah. Aboo ijoollee maali jiini kun ja'a kaa jaarsini salaataa mire. Si garte laa ilaaha illallah as rabbi sirraa haa qabuu jaan duba. Subhaanallah ni waytaati. Ee silaa kalimaan tun beeka dhugaa kalimaa mizaana namaa ol kaaftu silaa isin. Alhamdulillah tun taa akkami jan galgala abbaan manaa ala oola. Laal sa'aa silaa jaarsi mana galu kana isiin tolfattee ifiifis bareeddee abbaa manaa dhufu jirettee qusha ganama haxooyte malee za'a asriis mana bareechite. Joolle abbeetiin dhufu jira jettee mana wal qixxeessitee laal libaana taasichitti irra keeysee qoonqoollee hashabbaan manaa yoo ooyiruutti geessuufii baatte mana ol keeysee fi bishaan inni dhiqatuufis as keeysee akkasitti mucaa deemmee abbee dhigbaa'ee fakkaatti waa harka waan inni harkaa qabu fidii abbee laalii jettiin mucaan afaan ceemmii kaayoo harkaa qabaates waan abbaan harkaa qabu fuudhee jala ol seena. Hoggaa ol seene waa hundi ol qixxaatte way dubbii qabaa makriiba masgida goree salaatee dhufe Manaa ni urgaawaa mire hoggaa akka ciqilfatee gad taa'e alhamdulillaahuma ja'a. Si galtee? Alhamdulillah rabbi isin haa kennu. Alhamdulillah rabbi isin haa kennu. Shamarran kiyyaafis alhamdulillah rabbi haa kennu. Ee jaarsinii kan isiin laa tottolfattee maneeddee manaa eeydu inni hala warra abaluutti harmallaa bira lulluqachuu mooraa jala kutaami. Kuni laa ilaaha illallah dhaha. Shamarran kiyya gurbaa alhamdulillah rabbi isin haa kennu. Akkasi biyya teenya biyya nagayaa rabbi nu haa godhu. Biyya teenya ma biyya nagayaa rabbi nu haa godhu. Magaalaa teenyaan magaalaa nagayaa rabbi nu haa godhu. Akkasi imaama masgida keenyaatiin rabbi diinii duniyaadhaan rabbi nu haa guddisu. Horee masgida kanaallee diinii duniyaadhaan rabbi nu haa guddisu. Horee dhiiraatii fi ta dhalaadhaa ta imaama gargaar gartee nashaaxa warra shabaaba shamarranii fi dhiira keessa akkana nashaaxa da'waadhaa di du'aa'ii akka fidan kana rabbi isin haa milkeessu. Bulchaa magaalaa sanaatiin rabbi haa milkeessu. Yaadaa muraada rabbi haa guutuuf. Sodaadhaaf hin ji'u beektee nama keenya booda waggaa gabbaan na hidhaniif hin ji'u dhugumaan za'aa kumaan dhiboontii kana keessa shee anasiin kara feete deemi da'awaa godhi ja'anii ni mire. Rabbi haa milkeessu. Yaadaa muraada Rabbi haa guutuufi. Bismillaahi Rabbi ol isin haa fuudhu. Obboleeyyan kiyya silaagaa sagantaa tawbaa eegaleetiin karan mure. Insha Allah duraanuu gaa guyyaa bal'aa Rabbi waliin nu haa deebisu. Warra waan kadhate hunda arkate Rabbi nu haa taasisu. Yoon dogoggorees lubbuu tiyyaa fi shayxaanarraayi, yoo naga gaxxamees Rabbii kiyyarraayi. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakatuh.